فما أقول كان عندنا الجملة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتن كبجان تافي هردفتو تكينا زر جرتو بغنو زرانتني وروني عمانتي برالي شمار كفون سنجرا كبجان تافي هردفتو تكيا ديبي اربي زرا جتولا أكم يسن نغانا قبدني مغانا زرانتني والله هن اللي هنجرا هنا والحمد لله رب العالمين جتولا فيديو كنا أكم قلتو ديماني بيتني كبجان تافي هردفتو تكيا سبونتون Ida raga isa jira kuma video dura irratti argitan saniti jechuudha. Oromotu Yahyaan hin baasin hagan dhufutti haateettu naan jedhe jechuudha. Waan marayyuu ana tulfeetiniin sirreessaa. Hin baasin yoo qaalii kiyya kadha geettu naan jedhe. Hin miidhin illee dhiisii naan jedhe jechuudha. Hidhaan akkasitti hidheetiin inni wannaa isa sana argeenatti ka'e hayyee rakkoon qabuu jedheeni jechuudha. Bakka eeganii Garuu mootuyyuu ani lubbuuti yaafu yoo isi kawaan takka ta'uu taate jechuudha itti gaafatamaa Yahyaadha mataa isaatti dhugaa rabbii isinitti himaa jechuudha. Maaliif mucattiin tun waa baay'ee yaadaa jirti garuu waan isin natti yaadaa jirtu ani wanta akkasitti irraa quba qabu baay'ee hin jiru. Haa ta'u garuu amma akkanuma mana keessa deddeemtanii beekanii yookaan garas deemtanii waan kana deemtanii hidhaa irraa hiikeetiin hin jira. Nyaata ni godhatti ni nyaatti walitti hin dubbannu haa mana isin seenanii mana kan kee akka hin seenne adabadhu taa'an on jedhe jechuun isin lekki filii biraati keessin jirtu ani lekki filii biraati jechuudha kan jiru. Duratti viidiyoo duratti korratti akka argitanitti bakka taa'ee viidiyoo waraabaa jiru natti seente jechuudha. Inna akkasii bira hin seenne ati illee bira hin seenne ati isin illee akkasii bira hin seenne isitti illee bilbila hime naan illee akka hinaan jedhe jechuudha. Garuu immoo isii bira dhaqaan jiru isii tokko mana keessa deemu jira waan isin mana keessa deemtuuf hin beeku garuu immoo manni kaawwal keessa jira kifiliin garagaraa haa malee jechuudha. Inni akkasii isin jira kaameraa kiyyaa dirqama bakka hundatti wallahi kaameraa kiyyaa waan dhedhiimu qabaa jechuudha. Dubbiin ulfaataa sodaachisaadhaan beektanii har'a amma immoo tokko godhu deema haadha mana ollaa keenya jechuudha. Akkanumatti sa'a lamii kottu har'a buna waliin dhunaa jiraan jettee na yaamtee kaameraa kiyya bakka hundanii kaa'adha. Saaloon illee kaameraa jira jechuudha kaameraa kaa'ee jira. Asillee bakka tanallee mana kanallee kaameraa kan kaayaa mana irribaallee kaameraa hin kaayaa jechuudha. Maaliif yoo jettan taate hin beeku waan isin natti yaadaa jirtu hin beeku jechuudha. Bakka tanallee kaameraa kaa'ee bakka tanaan amma yeroo baay'ee bakka tana jechuudha. Yoo halkan taate malee jechuudha. Bakka tana bakka itti akka dasanidha bakka tana dhufee ciisuun kiyyaa jechuudha. Hordoftoota kiyyaa kaameraa kiyya hin kaa'adha. Mana irribaallee kaameraa jira bakka tanallee mana kana saaloonii keessallee kaameraa jira bakka nama lubbuutii yara sodaadheetiin jira wallahi kama dhugaa isinitti himaa jechuudha. Sabboon tun akka mana keessa deemaatti waan isin mana keessa deemtuuf garuu hin beeku ani. Hundaafuyyuu kaameraa kaa'adheetiin mana keessa kaa'adheetiin gadi bahaa jechuudha. Inni akkasii isiniin jedha kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya. Nagaan tura waan isin yoo akka isaa kaa'aa iseen taate hin argitan isin hin argitan jedhee yaadaan nuti yaa'anii argu kaameraa kiyya bakka hundatti bakka hunda kaa'adheetiin deemuun irratti dirqama jechuudha. Waan isin natti yaadaa jirtu hin beeku. Akkasii isiniin jedha deemutti hin jira gabbuutiin buna dhugee ol deebi'aa jechuudha. Chaa walitti deebinaa isiniin jedha kaameraa kiyya nawwaaladha bakka hundatti. Injirtu mungkin tadi guys suara tiapnya. Badin sadar rumah seranda lagam kiri uga rabbi yan musib tagar sisa. Saat tenada ram setan ni kayang ko. Jinnu. Tadi sekarang udah terlambat. Itu ya sama teman terlambat. Karena setan biasa dosa tidak jinni aja aku jinni.
waan keessa hundumaayyuu beekti qulfii naannoo akka qolle kun hin beekti. Birrii ishee gargaaruun barri ishee waan godhu hundaanuu maala godha. Lamaan ishee walitti argadheera amma suuraa kanarratti dalagamu laata irratti dalagsiisu fayyadu. Maal wayyaa dhibbitee akkuma isheen xireeffatte akkuma daraartuun jalqabeette dhugaa rabbifa kana irratti yoo dalagsiisu wayya malee kan seexan jinni isayyuu morma jala seente kaati. Kana arreedha malee kun namayyuu miti namuma natti fakkaatu kun asheerraa beekamtu tokko kasaan bisuudha shaasha badi dhugaa rabbi yoo kameraayyuu mana keessa kaa'u dubbitu seexan kan isaan barbaadu naa wayyaa malee amma kan ishee kan isaan lamaanii argeera waan ta'eef kanaan jireenya kan isaan barbaadu. Kana keessa kaasii bareedu. Quraanaan gorsatti bu'uuraa dheedhi isheen jinni nama sirraa deemata saadii lubbuu kennuu si keessaa baasee qabrii sin deessuti yaadaan ni saadaan isaan natti ilaala boodicha. Hindi ko beses. Maalang godaan dhabi dhugaara maaluma gochuu qabamanii afachu boolla ishee qotuun qaba dhugaara boolla mana ishee qotuu qaba. Maali yoo itti maal godhu afachu. Dura rabbii si baasee ammoo karuma itti baasuun daala qabeenya keessa si gata dhugaa rabbii saada. Kameraa mana keessa naannoo gudii gooti sayyuu. Dura yoo akka ishee itti na qabdi hin beeku. Inni namni seexana wayiiti jinni wayiiti. Yaa saadiyee koo giiftii koo lubbuu koo gaarra gaawwan dhabuu keenya. Sayyu bishaan lafa kaa'atte deemti kun seexan. Boollu mana ishee qotu qaba. Boollu mana ishee qotu. Isheen waan qoosaa itti fakkaataa ture gaafa akkasitti kophaa koo miccicimee boo'ee maraadhe. Ofii isheetiin nama gaarii gootee akkasittiin sii jira yeroo itti boolla naaf qottu. Anuma boolla dhabuu qabna. Yaayyaan kanuma qofa ta'uu qaba. Kan ajjeesee baduu qaba. Maannaa godhaa yaayyaan yaayyaa namicha mataa malaaxaa dhiirra meeqatu lafa kanarra guuteera maal giiftii godhee maaltu na gubee kanaa maaltu na accinaan naqee dibbin ishee godha lubbuu ishee keessaa baase qoricha kanatti naqee shaashaan waliin arginu naa gadi kanaan booddees si walitti si gadi yaa rabbi. Saadiyee kanaan booda gaawwan arginu. Bakka nagaa dhattee ciifta bakka cinaacha tokkoon fuudhanii akka kanatti ciisanii boqotanii. Amma mooratti dhuftee naan sayyuu gudii kooti kanarratti na argitee naan ibsa dhugaa rabbi. Amma natti dhufuun isheen afreetiin keenya waan ta'e mitteeffatte baate waan ta'eetu natti dhuftee naan immoo gudii na gooti. Nan ba'a mana kana keessatti wal seenii naan jetteetti waan ta'eef. Saadaa kiyyaa rabbi wannu agarsiisu janaga. Wallaahi wabillaahi sabboontuu mana kana seentee jettitti kakadha warabban ta'a. Hai, suuraa kiyyaa fi suuraa yaa jettee kabajaamsa taatee hordoftuu kiyya. Kaambiraa baga banaa dhiisee biraa deemee borsaan fuudhee duraan as jira. Asirraa gadi bu'ee jechuudha. Kanallee waa wayii milikkata godhee deemee akkanatti hin jiru. Ani akkanatti afee biraa deeme. Deemaa yaadee deemaa barbaada mana nama seena. Suuraa uumaatti ciree siin jettee malee kan biraa hin jiru. Maal yaadee yeroo hundi si yaadaa jirtu waayee. Ajaiba wallahi.
gooti jetti sira mucattiin maraatte suuraa kiyyaa fi suuraa Yahyaa. Maasoo dhiboo isaa keessa. Hundee mana kiyya seenii hin jenneen yaani. Wow, ya ada jadi karo. Awalnya sih ada sana itu ya buat lupa kan. Mana ada gitu lah, nanti sih ada di mana. Hordoftoota kiyya maal yaadaati sabboon tun? Ani waan kanneen akkanatti dhiisee biraa hin deemne. Birrii as keessa jirtu qaqqallaaladha. Shaanee raawun namni qara godhee biraa deema. Alas na waan wayii waan achi kaa'e isaan akka itti kaa'ee hin beekaa jechuudha waan kiyya miliqqeeffadhee biraa deema. Birriin fudhannee biraa birriin jirti. Keessaa birrii. Ilma abi marah pura pikir aku. Masuk itu mana mana biasa. Nanti sih saya main lah. Wallahi ini ulfata wallahi. Saloni kamera saloni sani deh malah lupa bang. Ya Rabbi nafisi. Nanti sih mana lagi sampai kemarin. Kalau kita kerja ini itu orang lubuk dia orang sudah ada di sini wallahi wallahi Yahyaa ni bi jika orang kamera sih dah pernah bihise basu kawaji curang wallahi sudah aku mama lagi ya 3 hari suruh bun dia orang tak patah tu ada itu. Rabbi kaya aku wallahi. Mal gue surah kan aja, gue tuh surah kan aja main. Garam mana aja sini? Wallah billah garam aja sini. Jadi garam mana aja? Jadi garam mana kau ini nak aja? Garam nama murah. Mana dah visi sir? Mana sekali? Gimana? Gara-gara nama murah.